lama sadi wal qabatee deemuu mutaddabuun tun maal raayii namni jajjabu magulaalte dhumarratti wajji deemuu irratti immoo hin jiranii rakkoon tun maalii jenneeti agendaa kana harkaa qabna waan sila rakkootu ilaallee takka takkatti ilaallee sambooda immoo furmaani maal ta'uu qabaa waan juus waliin laalla mee namuu yaada kan nechaa akkas waliin deemna obsa kabaddu sabboontu yoo dhageeffachuu fayyadas dhageeffadhu lees farasti jedhanii sabboontu fudhadhu yoo si mijaa'u baate immoo itti deebita. Kan nama biraatiif leedis farastii tanatti nama nooni. Patuma jinja farasti jaanii bakka magaalaa keessa malee bosona keessa miti jaanii dabaasanii. Lakki magaaluma keessattuu wali nama nu jaame na dura bu'aa isin boodaan dhufa. Ayyee taate maami yoo firii taate lakki umaa rakkoon qabu wanni yaada bareedaadha kaaftee beektaa wal dhaga'uu dadhabuun kun maali nonni jiru injimaan siyaasaa miti jara keenya bakka quba laatanii walitti himaniif yookaan quba ija wal kaan geessee jirti amma namni keenya nama du'eefis gizee sagalee ta'uu siyaasatti nu jalaan naqinaa jira nama barna tarabbiin ajjeesin nama qawwee mootummaa dhoyitee ajjeefte keessaafuu Harargee kana keessatti wanni barbaadamu wanni ja'amu ibsuun gaarii miti siyaasan nun naqinii mootummaa yoo deeggarte deemiti girnoo fudhadhu wajjin lole si malees dhiirtii akka biraati sedduun lolu jira wanni jechi ja'amuu qabamus kanuma waan hunda gizee haasaan siyaasatti nun naqinaa nuti gartee dhimma siyaasaan barbaannu hai biyya kami gaggeeffamti eenyu ka biyya gaggeessu yoo siyaasa mootummaa deeggarte deemu yoo feete girnoo fi sidhadhu wajjin fiti wanni siyaasan nannaqin jettu maali waa'ee biyyaa diinagdee biyyaa yeroo haasu siyaasaan laallatu wanni ja'amu maal jechu jimaan akkami siyaasaan laallan eenyu jimaa akkana godha shimallis maaliif akkana godhaa jira kontrooliif jala godheef jala galchee nyaataa jira uleedhaan naqee nama cafaqee nyaataa jira siyaasaadha Maammadii fi amma walirra jaareeti naggaadee Oromoo sheekotii Oromoo walirra jaareeti maal godhan Musaa Suwaalaa fa'a sheekotii Oromoo maal godhan tujjaarotii Oromoo maal godhan warra duraan jimaa dalagu maal godhan magaalaa jimaa abbootii qabeenyaa maal godhan akkami godhan Ahmadii fi Maamma walirra jaareeti foogii inni ganaa jiru isatti hin jaarre jalaa diigaa jiranii jechuudha. Biyya qorqorroo takka bituu yaaddoo taate keessatti naggadarraa dhiibanii baasanii eenyu dhiiba? Jamaalii fi Abdallaan dhiiba nama biraatii miti jechuudha isaan keessaan dhiiban. Yoo siyaasaan haasoo inni waa'ee biyyaa dhiisudha biyyuma waan jaamu takkaffaammaas Harargee qofaame biyya guutuudha wanni kun Oromiyaa guutuudha bifa kana qaba amala kana qaba dhiiga cophaa jira rakkoo hoongan qabne jira biyya guutu takkaffaa akka Harargeetti waan jawu ani ittiin amanu akka Harargeetti xiqqaa guddaan ka deemu nuti akka Harargeetti eessa nu geessuu deemanii hin beeku Oromoorraa oo nutti maranii yaada kiyya akka biratti hin fudhatinaa jechuu barbaadeen ittiin amanu kalees Oromoo wajji qabsooyne malee wanni Harargeen kophaa goote hin jiru gootonni keessanis gootonni Oromootis beektonni Oromootis takkaa namni akka Harargeetti jahu hin jiru namni akka Harargeetti jahu wanti kun eessaa dhufe nu keessa waggaa shanan kan
Rakkoon Harargee, rakkoo Baaleeti, rakkoo Arsiiti, rakkoo Wallaggaati, rakkoo Oromooti. Akkasuma rakkoo Wallaggaatis akkasuma ture. Kun hokkutee si nyaachuudha jechuudha. Akka Harargeetti gisee jettu qaamachee hafe diina godhachuu deemtaa jechuudha. Akkuma amma namni keenya fakkeeffataa jiru. Bifa jijjiirratee wanti akkasitti dhufaa jechuudha. Akka Oromootti jechaatuma deemtaa jechuudha. Dhaabbileen nama shaniin qabsu yookaan nuta miseensa nama 100,000 qabdu. Maaliif maqaa Oromoo guddaa kana dhaatti? Maaliif dhaatti maqaa Oromoo guddaa kana? Kan warri ganda keessaa dhufee walitti qabamoo maaliif akka Oromootti nuti jeetuma haasawu. Kanaaf tooftaa garaagaraa tokkootu biyya teenya keessa jira. Dhugaa dubbachuudhaaf sheekotiin akka jirtutti nyaadhamtee jirti. Tujjaarrotiin isin agartan tun akka jirtutti nyaadhamtee jirti. Amma abdii dodol wanni dodol jettanii iyyuu jirtan bii kaapitaal. Eenyu akkana godhaa? Akkamitti akkana godhaa? Maaliif godhaa? Hin beektanii jechuudha. Quba Abiyyi 4 kiiloo gubbaa dabartaniiti Gondaritti quba qabu feetan. Yeroo Gondarii fi 4 kiiloo jidduu nama abbaa fedhe jidduu 4 kiiloodhaa jira jechuu siistamni. Heeraas abbaan fedhe taaskii kafalee biyya san keessa jiraatu akka fedhetti mataa ol qabee jiraachuudhaaf jechuudha. Nama gibiratti kafalanii gibira 10,000 itti kafalanii nu eegi ja'anii ni jira. Ni bochan zina wanni takka taate eessa takka quba qabanis namatti hin dhiisan. Maaliif waay? Eenyuuf gibira guddaa san kafal? Akka eeggamuufi bara. Kanaafi brother, why? What's going on, man? Akkasitti yaaduun barbaachisa. Usaniituma akkanumatti iyyuu miti. Gariin Kadiir Faarseeti Shimallis Abaara. Gariin Abiyyi Faarseeti Shimallis Abaara. Abiyyi nu quban qabu Shimallis akkana nu godhee jira. Gariin Abiyyi Kadiir jaalateeti Abiyyi Abaara. Jara keenya. Wanni kun waan isiniin diigan waan nuun diigan. Waan daaraa nuun godhan. Kadiir ajaja Adam dhalatee osoo hin taane ajaja Abiyyi fudhatee irratti dalagee paartii Abiyyi keessa seenee adda durummaadhaan heeraaf seera paartii sanii fudhatee dalagaa jira. Addaanis baasuu hin dandeessu. Waan Harargee dhalateef nama Harargee nuti nama Harargeen to'inu lakkini to'ina. Jallaa baalagee Harargee dhukkee irraa kaasuu qaba. Dhukkee irraa kaasuu qaba. Hattuu dhukkee irraa kaasuu qabna. Nama keenyatti quban laannu lakki ni laanna. Namni nama ifiin tokko abbaan barbaade akka fedhe. Gos dhugallee miti jechuudha. Akkana isin godhanii akka tokko tattaanee jirra maraafuu ani kanumaan jaaga Adam keenya waan hunda gizeetu qabe siyaasaa nu jalaan godinaa ka jau wanni jau numa jaa nama akkasiisanii hin qeebalina keessatti wayii qaba yookaan hawaasa doomsuu fedha. Yoo waa'ee biyyaa naasofne still masgiinni siyaasaadhaan gaggeeffamaa jira. Masgiinni daawaan wanni hundinuu jechuudha. Siyaasaan gaggeeffamaa jira. Amantiinuu jechuu barbaadeeti galatooma. Ayyee obboleessa keenya hedduu galatoomi. Fayyaa ta'ee waanuma qabu haftee waa hunda keessa yoo siyaasaan hin seenne jechuun laayifummaan uummataa siitu siyaasaadha. Hatta siyaasaa dhiisuun siyaasa warra jira. Siyaasa nunaqinaa siyaasaa dhiisaa jechuun tunu siyaasaadha warra jira. Siyaasaadha galtee akkatti qulqullaa'u hin jirtu. Mee waan jiru kana waan amma kaafne kana akkuma walii galaatti wartee rakkoolee jirtu kamuu hundaan jirtu kanaaf namni dhiibbaa karaa hundaan karaa adda addaatiin dhuguu gootu jijjiirama tokko fiduudhaaf ati sochii dhoo goota sochii gootu kana immoo namuu kophaan godhu nama wajji godha namoota hayaata isaa san deeggaran gartee yaadaa walitti dhiyaatan hayaata isaa deeggaruu baatan illee bu'uura yaadaa irratti bu'uura irratti
walii galan hagartee adeemsa keessatti illee adeemsarra wal laban garuu immoo kaayyoo bu'uuraa irratti walii galan qabatee deemuun dirqama. Tagama gartee amma reefu qabdi waan akka argeetti jettu amma booranillee ni dubbatu. Booranuma fi hin jalleedha. Gwaasoon. Nu booranuma eenyutti maasooni. Gujiilleen akkasuma. Oromoon tun akkuma dur barteerraa akkasii. Nuti arginu guyyattu qoodamina gartee uummata kaan irraa qoodoo osoo hin ta'in akkana fakkaatutti. Oromoo keessaa kutaan kun akka laaltee jechuudha. Harargeen jabaattee jechuun gujiin jabaattee jechuudha. Arsiin jabaattee jechuun shawaan jabaattee jechuudha. Akkasuma suni irraa miiru akkumatti ilaaluu irraa egaa yoo gartee mana miira gataantummaatiin yookaanuu miira gartee irraa kophatti baasuutiin taate akkumatti ittisan taati gam tokko taati. Garuu immoo waggaa gartee ijaan amma jee kanaa yoo laalte Oromoo jabeessuudhaaf jaarraan kee Oromoodhaaf guu qabsaa'u harargeedhaa kee qabsaa'e garuu immoo harargee fi miteechuu Oromoo guutuu qabsaa'e akkasuma sochiin gootoo hundi akkasuma fakkaatti. Adeemsa ammaan dura jenna keessatti namni gartee hawaasummaa irratti afooshaa irratti sababa siyaasaatiin wal dhabuun tun ija nama gartee siyaasaan tun amma diinummaan tun sirriidha itti yaadamame diinummaan gartee namni ilaalcha siyaasaa garaagaraa qabu hanga afooshaa hojii taa'uu hin dandeenyetti hojii taa'ee luqachuu hin dandeenyetti namni oguu irraa du'e wal dhufuu hin dandeenye yoo taate sirriidha itti yaaddaa bakka takkisan. Laale wanni kun diinummaa siyaasaa isin argu haala durirra xiqqoo shawwayyaa hojjirra fakkeenyaaf yaada garaagaraa qabaachaa wajji haasa'u wanni kun naannoo keenya kanatti ni mul'ata kun bareedaadha jibbinsa walii dilasii wajjin hin qabane warri mootummaa deeggaruu fi warri mootummaa mormu baay'ee waldhabbii isaanii hin jiru. Waldhaba isaanii saniin argu akka dur tokkotti keessaafuu baay'inaan naannoo keenya kanatti. Because ibiddaa sarkaan qabnu waan ta'eef afaanuma. Dabree wanni jiru immoo laale aadaa keenya nurratti dalagame laal. Amma namoonni hin argu. Wanni kun nurratti dalagamte harargeen tun guutuun akka waliin mari'anne ta'amee jira. Namni kun yoo haasoo inni isaa ta'eef yaa Rabbi gosa kiyya godhi jaa yookaan akkanuma yoo gosa isaa san dura beekuu baatee nama kana yaa Rabbi gosa tiyya godhi jaa. Yoo haasoo inni isaan taane firraa achi qabuu fedha. Namni walitti dhufee bakka haasa'u san wanni kun duraan dalagame. Har'a gama amantiitiin gama siyaasaatiin gama hawaasummaatiin kubbaaleen tun darbamtee jirti. Haga kubbaa taphatu kana namni kun wal madeessee wanna wal godhee deebi'ee akkuma harargee ja'an kanatti wajjin haasa'uun ni ulfaata. Kana jechuun maal jechuudha? Irratti dalagameeti bilaashii miti. Laal wanni inni irratti dalagame siin jahu nuti fadhiidoo miidiyaa kanaati ni beekna. Miidiyaa kanarra turre. Ituu keessaa ka deemu. Afrankalloo keessaa ka deemu. Aniyya keessaa ka deemu. Akkasuma gurguraa maalii jinni jee ka deemu kun. Warri wal nyaatu. Waggaa dheeraa wal nyaataa ture kun. Hoggantoonni jara kanaatii fi warri jara kana adda durummaadhaan deemu hundi isaanii mootummaa deeggara. Hundi isaanii hoggantoonni gosaa kun hundi isaanii garuu gaaddisa takka wajjin taa'uu hin danda'an waan si ajaa'ibu jechuudha. Yoo afrankalluma keessattis gad deebite Kagamana bee, kagamas bee, kagurguraadha jahu, kamaali jahu, ka alaabaa 70 fidee gabbaasu yoo isa dayitee siyaasaa wajji haasofte mootummaadha deeggara. Mootummaan keenya kana nu godhan wajji. Erga mootummaan akkas godhe wal loluu dhiisanii maaliif mootummaan deeggarre wal nyaachuu dhiisanii waan ja'amuun nama dhagama. Kanaaf hunda adda addatti itti kijibee jechuudha. Ragaa fi
wanni qabatamaa jiru galee. Warri kun isin fituu deema akkana jaarama. Warri kun gartee akkana ja'a lafti tun akkana gartee wanna irra dalagame jechuu barbaadeeti mootummaan irra dalagee jechuu. Wal jibban mootummaa deeggaran isaan hundi kamaa gamanaa taa'e garuu goota gosaati. Si galeeme inni siyaasaadha ammoo nama siyaasaa abaaruu fi nama siyaasaa abaarsuun na biratti rakkoo hin qabu. Sun heerri nuuni ayyama waan ta'eef na biratti rakkoo hin qabu. Garuu maaliif akka faarsituu fi maaliif akka abaartu kan jaalattu bu'aatamiif intala dubraatii miti ta'urree kun sagalee mootummaan ka fuudhuu deemu. Mootummaan tokko wanni deeggaramuu qabu hawaasa keetii waan gaarii godhu. Bajawee mootummaan hawaasaanis hin deeggaramu. Mootummaan caasaa hin danda'e qaba. Yeroo hunda ka sagalee qabu hawaasa biyya rakkoo biyyaati. Misooma biyyaa qabateef yeroo hunda sagalee ta'a. Warra namni ija ashaboon dhiqatee mootummaa miidiyaa dila kana qabuuf sagalee ta'a. Nama du'ee yoo jetteen akka itti jettu laalladhuu siin ja'a. Nama du'e. Yookaan baalagee haa ajjeesanii siin ja'a. Hawaasa keenyaan rakkatee yoo jiru mootummaadhaan dhufeensi hawaasa dhiisee. Rakkoon sun ni jirti 100%. Ni hunu ibsine rakkoo biyya keessa jirtu ibsuu hin beeknu nuti. Haala kana hunda osoo arguute as dhaabbatee abiyyi kingii siin ja'a. Garuu silaammoo namni mootummaa irraa damoosa nyaatu mootummaa bakka bu'ee caffee keessa jiru rakkoo isa nageenya rakkoo misoomaa gadadoo ummata ija diimeeffatee mootummaatti himuu qaba ture. Warri damoosa mootummaa nyaatu warri caffee keessa jiru rakkoo jiru saamisa jiru nu dhiisi yookaan nama hawaasaa tokko dhiisi warri caffeetu himuu qaba sedha. Har'asa jijjiiramtee amma kiyya ol beeti mootummaadhaa sagalee ta'a. Difeensi godhaa jechuudha. Wanni kuni gowwummaa fi dogongora honga hin qabne yoo waan saba keetiif waan gaarii godhe godhuu dhumaatiif mootummaa mormuu fi mootummaa geekuu fi mootummaa diduu jechuun kuffisuu qofaa miti ammaas akkasitti hubadha. Kanaaf gama siyaasaa sanitti wal dhabiinsa san nu keessatti hin argu karaa biratti hin arga malee. Wajjin haasa'uu ni danda'a namni kuni kalee wal arrabsee irra wajjin taa'us numa danda'a. Namoonni immoo dubbii hin dandeenye tokko qophatti dhiibachuu numa agarta. Garuu ijoo dubbii irratti walitti haasa'u gisee jenne namuun goojjoo isaa keessatti si harkisuu fedhaa jechuun rakkoo hawaasaa kana dhiisee. Silaa rakkoo hawaasaa waan waliin nu galchitu. Hammeenyi mootummaa waan irratti waliin nu galchu. Hammeenyi mootummaa. Namni haaluun jiru kana waanuma irra waliin nu galchu. Kana akkasuma jeetiin laala qoleessa galata kuufama dheeressa. Ayyee iddoo galatoomii. Yaada bareedaa qabdi namni